Daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, kun dabaree oduu ijooti. Oduu ijoo irraatan isinitti himtu Anna'imaa Umari. Ijoo keenya jalqabaatiin, Itoophiyaa keessatti qaala'insi jireenyaa hammaachuun dhagayame. Itoophiyaa keessatti gatiin meeshaalee nyaataa bifa mul'atee hin beekneen dabalaa jiraachuu giddugalli ajansii istaatiksii biyyattii beeksise. Baatii Adoolessaa kana keessa qofa gatiin midhaan nyaataa 32% dabaluu gaazexaan Addis Fortune addeessee jira. Ijoo keenya itti aanuun, Yuunivarsiitii Madda Walaabuu keessatti guyyoota lamaan dura barattuu Oromoo takka nyaata summaa'e nyaachifamtee turte. Haleessa Hagayya 4 bara 2021 lubbuun ishii dabarte. Mooraa yuunivarsiitichaa keessatti kanaan wal qabatee rakkoon nageenyaa akka mudate keessa beektonni Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himanii jiru. Bulchiinsi mootummaa naannoo Amaaraa godina Oromoo Walloo keessatti aanaalee milishootaa fi uummanni lola nu hin barbaachifne irratti hin hirmaannu jechuun lola kaabaa lagatan keessatti bulchitoota aanaalee aangorraa haasaa jiraachuun dhagayame. Guyyaa kaleessaa Hagayya 4 bara 2021 waajjira bulchiinsaatti itti gaafatamtoota aanaa Harxummaa Fursii fi aanaa Daawwaa Caaffaa aangorraa kaasanii jiru. Ijoo keenya birootiin, Ambaasaaddar Samaantaa Paawur dhimma daawwannaa isaanii Itoophiyaatti taasisan ilaalchisuun Roobii kaleessaa galgala hoteela Sharaatanitti miidiyaaleef ibsa kennanii jiru. Ibsa kana keessattis akkaataa deeggarsi namoomaa itti deemaa jiru, mankuusaa dhaabbata USAID ilaaluu fi ministeera nageenyaa aadde Mufarriyaat Kamaal wajjin mari'achuu yommuu himtu, bulchaa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad Alii wal arguuf fedhii qabaattus sababa yeroon gabaabaa ta'ee fi Dr. Abiy Finfinneen ala waan jiruuf wal arguu hin dandeenye jechuun ibsite. Baqattoonni Eritiraa Tigraay keessaa baafamuun gara naannoo Amaaraa geeffamaa jiraachuu dhaabbanni Tokkummoota Gamtoomanii UN ibsee jira. Naannoo Tigraay keessatti baqattoonni Eritiraa gara 24,000 ta'an akka jirantu dubbatama. Baqattoonni kunneen naannoo nageenyi fooyya'aan jirutti dabarsuuf karoorri yeroo balaa tasaa jiraachuu Mootummoota Gamtoomaniitti Komishiniin Olaanaan Baqattootaa UNHCR BBCtti hime. Dhaabbata Biyyoota Gamtoomanitti qindeessaan dhimmoota namoomaa fi deeggarsa hatattamaa OCHA Maartin Giriifit wayita Tigraay daawwatan rakkoon namoomaa baay'ee hamaan jiraachuu ijaan arguu himani. Qindeessaan deeggarsa namoomaa kun guyyoota 6f Itoophiyaa daawwachuun Hagayya 3 bara 2021 daawwannaa isaanii goolabanii jiru. Suudaan mootummaa Itoophiyaa fi humnoota Tigraay marii siyaasaa eegalchiisuufi ja'ame. Muummeen ministeeraa Suudaan Abdallaa Hamdook marii kanaaf haala mijjeessuuf waahillan isaanii kanneen biroo fi IGAD quba qabsiisuu kan tuqe Suudaan Tiribuun, dhimmicha irrattis mootummaan Ameerikaa fi Faransaay wajji mari'ataa jiraachuu isaanii ibseeti jira. Gama biraatiin Mr. Antoonii Bilinken dhimma gaaga'ama siyaasaa Itoophiyaa irratti muummee ministeeraa Abdallaa Hamdook wajjin bilbilaan mari'achuu isaanii fuula Tiwitara isaanii irratti beeksisanii jiru. Biyyi ollaa Itoophiyaa Suudaan miseensa Mana Murtii Yakkaa Idil Addunyaa ta'uuf akka jirtu mootummaa ce'umsaa kan hoogganaa jiran Abdallaa Hamdook ibsani. Kaabineen mootummaa ce'umsaa Suudaan wixinee seeraa miseensa Mana Murtii Yakkoota Idil Addunyaa ICC ta'uuf isaan dandeessisu sagalee guutuun irratti waliigaluu ministeerri muummee biyyattii Abdallaa Hamdook Tiwitara isaanii irratti barreessuun ifoomsanii jiru. Ijoo keenya xumuraatiin, hidhattoonni qe'ee ministeera humna ittisaa Afgaanistaan Kaabuul jiru haleeluu miidiyaaleen addunyaa gabaasaa jiru. Hidhattoonni qe'ee mana jireenyaa ministeera ittisa biyya Afgaanistaan haleelanii yoo xiqqaatee namoonni afur ajjeefamanii jiru. Bismillaa Kahaan Mohammad Kibxata dabree yeroo haleellaan qe'ee isaa irratti gaggeeffamu qe'ee hin turre. Hidhattoonni naannoo qe'ee mana jireenyaa isaa eegumsa guddaa qabutti boombii konkolaataa irratti hidhanii dhoosuun dhukaasa akka banantu gabaafame. Tolee, daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork, ijoon ammaaf qabnu hanganu. Babal'inni oduu kanneenii oduu keenya idilee galgalaa keessatti isiniif dhiyaata. Nagaan tura.